Oromoo fi Oromoo wal dhawaan jirtu saba kiyya. Oromoo fi Oromoo wal dhawaan jirtu. Sirna nafxanyaatii fi Oromoo wal dhawaa jira. Sirni kun walitti ta'u yeroo takkallee. Sirna sammaqaas jijjiirrandeeti akka hunda yaallee dadhabne. Harma muraa fi calii calanqoo. Abaabilee kiyyarra bakka jiru beeku gaddaafaa mililik fide dirree tuulamarraa muqqaase. Hakan hunda nu godhe sirna sanii morma. Oromoo fi Oromoo wal dhawaa jirtu hin jirtu tana qabadda. Sirnaan wal dhawaa jira ummanni Oromoo. Sirna kana buqqaasuuf maal godhuu qabnu? Rafuun qabnu, taa'uun qabnu. Habarreessu barreessa, hadunee iyyatu iyyachaa humna teenya jabeeffachuu. Nama wahi qabu bar waa takkaan isinii nama waa takka harkaan qabne ati kilaash qabda. Seenaa jamjamoo qawwee qabdi. An qawween qabu. Kotteenyeen nagaa haasoynaa jenna. Waan isiin jettu sana yoon fudhatoo baadhe addatti yana dhoyte bakka isii bakka silaa barbaaddu san waan barbaaddu san laqaayxeen harkaa fudhatte. Fakkiin isinii dhaye. Kanaaf haalli amma Oromiyaa keessa deemaa jiru. Hanu teessisuu miti. Nama wahi qabu kabajaa qabu. Shiftaan jiinaan waraanni waboodha. Qubee sadeen ni beeytanii hiikadha. Wabii teessan bira dhaabbadha waboodha. Ni sodaatina. Ha kabajaa namoo arkatuun humna jabaan. Nama humna qabdu Ameerikaan maaf sodaatamti duniyaa irratti waan humna qabduuf. Mataa isaaniirratti qawwee qaba mana manatti. Qawwee maaf Oromoon hiikachuuf hidhachuuf maaf dhorkan. Oromoo maaf sibiilaan dheeffamti. Oromoo tana qawweetti kannina dongora Harar dhaqeetti Haayila Sillaaseen jaan. Hayyeboo jedhanii gisee akkana godhan. Asuma fuudhee dongora tana bakkumarraa buqqaase sanitti darba jaan. Ummata kana qawweetti kannina. Yoo qawweetti kannito guyyaa tokko dachirraa nama fixan. Hulaa afurirraa ummata kanutti dabarsina. Arra maaltu deemaa jira Oromiyaa keessa. Feetan akka feetan taa'ame waa feetan deeggara. Maaltu Oromiyaa keessatti deemaa jira. Humna teenya tabaratte keessa maaltu deemaa jira. Nam kun soddom saba tokko keessaa yuunivarsiitirraa ari'uu jechuun maal jechuu? Saba san ajjeesu jechuu. Ha doktora ta'u, ha injineera ta'u, ha waan hunda barsiisaa ta'u. Kanaaf Oromoo dubbiin akka nuti jennee miti jajjabduudha. Waan bakka nu barbaachisaa ta'e hundatti argamuudhaaf if qopheessuu qabna. Keessattuu dubartoonni Oromoo nuutu boon. Obboleessa